Walaala bishaan keessa dheebota gaafa maal nyaanna jedhan damma nyaatan. Gowaa al tokko arrabsi inuu lamata of arrabsa. Gowaan waan beeku dubbata gamiin waan dubbatu beeka obsaan bara eeggate aannan goromsa dhuga. Wajjin bulaa yoo jete kensa karadhu addaan baana yoo jete kensa kaladhu jete sitoon. Namni garaan madaa ijatu hiriba didaaf farda hidhatan machiin tolti. Gowaa sobi karoo kensaan kabi karaa dheeraan lubbuu nama dheeressa. Harkaan dhabanii babareen nama gubdi kan kunootii hin argine kunootii hin argu. Kan haree hin qabne gaangee tuffata nama lafarratti wal shakku muka waliin hin koru. Morki baduu manaa mormi situu wayya horiin deegaa kilee irra dheeda. Bishaan malaan waadaan baraan baruu horaan. Dhugaan hin kalati malee hin situ akaatu nu eega jedhanii balbala banaa hin bulaan. Dhabne garaa badaan waan nyaatan nama himsiisa jedhe abbaan kiyya. Of jajjuun loon lamaa tikseen 2,000 ani badeen waan bade hin galchiitu. Waraabessi guyyaan yuusi beekachiise hamaatanis hamaaranis dhuma hin ooltu. Haree hin qabnu waraabessaanis wal hin dhabnu bara kuufa lukkuutu dhufa. Kadhatanii galanii weeddisaa hin daakan adeemsa karaa fagoo kalqabni tarkaanfii tokko. Alagaa ilkaan malee garaa isaa hin argani boolii guyyaa argan halkan nama hin nyaatu. Osoo horiin hin galin hachuun mooraa guuti roobiin garbaa baatee fiixeensa arabdi. Guri dabasaan ollaa walitti naka araba koyaala sisaa situ faali na hankisa. Gowaan dhugaa seegalee niti dhaanee wal ollaan bultee beeka akka itti bule abaatu beeka.